بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الطلاق، سورة واي طلاق دبته، آية جهفار جرة. سورة تنغا جرخين كمان سنين جيغنتي إلى هنغا أما آية تربة خنتي واي غرتي mirga dubartoonni jaarsarraa qaban hattaa eega hiikamanii illee jechuudha. Eega hiikamanii illee akkaataa rabbiin mirga dubartiidhaa itti eege aayata kana keessatti akka gaaritti adda bayaansee ibse duuba. Ayatawwan akkanaa kana hunda osuma dhiirti gadi lallaaltu dubartiin akka malee lallaaluu barbaachisa. Durban. Dubartiin akka malee lallaaluu barbaachisa. Maaliif jennaan mirga isiin qabdu kan rabbiin samii torbaa olii Qur'aana keessa dubbatee mirga isiidhaa akka malee irratti eegeef. Mirga isiidhaa akka malee itti gartee eegeef. Kun walqixxummaa amantaan Islaamaa dhiiraa fi dhalaa jidduutti akkaataa itti goote hedduu nama agarsiisa duuba. Hedduu nama agarsiisa. Kanaafuu jara keenya waan takka takka waan shayaaxiinni insiidhaa namarratti wal fakkeessu kana dubartoonni keenya keessaawuu warri biyya faranjiidhaa teessan cuftinuuhu akka gaariitti hubattanii mirga rabbiin isiniif kenne akka beekuun isinirra jiraatu tanaan dhaamsa isiniif dhaama. Maaliif jennaan amantaan Islaamaa mirga dubartii kana ni miite, irra ejjette, akka feete ta'uu hin dandeessu. Uffataas gartee kun fuula haguuggattee deemti namarraa, dhiiraa wajjinis gartee taa'uu hin dandeessu, rifeensa banaa taa'uu hin dandeessu, dhiiraa waliin laaqamtee taa'uu hin dandeessu. Kun cuftuun akka waan mirga dubartiidhaa irra ejjetaniiti nama fakkeessan. No, inumaa rabbiin akka dubartii kabajaa guddoo kanneefitti dhiira sadarkaa sanii kennineef rabbiin dubartii bira kanne hedduu waa hedduu keessatti. Maaliif jennaan aqliin isiidhaa humniti isii laaftuu waan taateef jecha akka gaariitti mirga isiidhaa akka gaariitti eege duuba. Amma ayata irra qara'uudhaaf deemnu kana keessatti dubartiin hoggaanii fi hiikamte kallattumaan akka hiikamteen kaatee karaa mana warra isaanii deemuun isii irratti hin jiraatu. Taa'uudha qabdi. Mana isii keessa taa'uudhaaf mirga qabdi guyyaa 90 takkaa'u ji'a 3 jechuudha. Yoo ammoo garaa qabaattee haga dhaltuu ji'a 9 takkaa'u ji'a 10 guutuu teessee nyaattee dhuugdee masruufa isiidhaa hanga dur kennuuf kanneefi waan dubartiin ilmoo garaa qabdu feetu hunda godheefi mirga isii guutuudhaan osoo waa takka arraba tokko waa takka osoo hin jenneen taa'uudhaaf mirga kanneefi. Kun mirga rabbiin isiidhaaf kenne jechuudha. Jara keenya xiqqoo ani hin beeku aadaa gartee walleen uummata gabroonfataa kanaatiitu aadaa fofokkottuu takka nama keenya dhaalchiseen se'a malee biyyoottan Arabaa tana keessatti namni biyya Arabaa teessan ni beeytanii takka namni biyya Arabaa nama taa'e namichi qabu oduu ni dhageessanii akkasuma biyya ollaa teenyaa tana biyya Somaalee tana Somaaliyaa gadii tanaa fi biyya xiqqoo gartee Jabuutii tanaas haa ta'u. Bar dhalaan akka malee kabajaa guddoo qabdi jara keenya wayii gartanii. Subhaanallah. Laala akka malee kabajaa qabdi. Dhalaan hangam feete si arrabsitee yoo si dhoyte, yaaboo sheexaana finaanaa firaa naari uma jeetuma akkanuma laalee bira dabra malee akka dajee harkaan hin tuqu. Hariim jetti arabni kun hedduu akka malee kabajaa qabdi. Kabajaa addaa. Ee wallahi, waanuma kabajamuu qabaati gaa duuba ammaas. Aadaa Oromoo keessattis dubartiin akka maleedha kabajamti. Aadaa Oromoo aslii keessatti. Ijoollee ammaa tanaatu qadrii isaanii hin beekne malee. Hattaa karaan xurree ooyiruu keessa deemu yoo deemaa walitti dhuftan, akkanatti karaa irraa madheeti ol manxanee hanga isiin dabartuu dhaabbatee eega. Akkasitti dabartee, eega isiin dabarteen boodatti inni akkasitti deema duuba. Akkanatti Oromoolleen aadaa isii keessatti akka malee kabajuu turte duuba. Kabajaa guddoo qabdi dubartiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسكنوهن، أسكنوهن، jaartii hiikamte san teeysisaadha. من حيث، bakkuma، سكنتم، ifii teeysan, bakka ifii galtan galcha. Laalame maal ifii firaashara raftanii isii kalloorra raffisinaadha jechuudha. Laala, ilma namaa kanaatiitu xabi'uma isaatti waan takka hoggaa haajaa irraa bahe booda garagaleen laalu. Haajaa irraa fixate, hiikee, jaartii isaatii miti fuudheetti akka meeshaatti itti kan darbineefi ifeegi. Bakka ifii galtan galchaadhaa jedhe. من وجدكم، waanuma argattanirra. Waanuma argattanirra. Yoo ifii kalloorra raftaniis kallumarra raffisaa gaa. Ifii firaasharra raftanoo firaasharra raffisaa. Ifii sireerra raftanoo sireerra raffisaa. Akkuma qabdanii jechuudha. Akkuma qabdanitti. Ka tujjaaraa akka tujjaaraatti. Ka miskiinaa akka miskiinaatti. Nafaqaadhaas kannaa isiitis akkasuma kannaa. Yoo miskiina ta'es akkuma miskiinaatti haa gartee wanna godhu jechuudha. Ni beekti isiin, rabbiinis ni beeka waa hundarra. ولا تضاروهن، isiiwwan san hin rakkisinaadha. Hin dararinaadha. Maaliif? لتضيقوا، akka dhiphiftaniif jecha، عليهن، isiiwwan irratti akka dhiphiftaniif, dhiibbaa adda addaa waggaatti gootan, akka isiin mana sanii if jibbitee baatuuf jecha rakkoo adda addaa isiirran fidinaadha. Please eeggadhaa jalaalme. Ee wallahi, dhiira garii jira, akka isiin if jibbitee mana sanii kaatee baatuuf jecha masruufa waan dur kannuuf hin kannuuf, ol deemee gad deemu, fuula dukkanaawaa kana itti guure, olola adda addaa kana waan isiin hin qabne dubbii barbaaduudhaaf jecha waan adda addaatti wanna godhe, isuma san bakka sanii baasuudhaaf jecha. Maaliif gaa, yoo nama gartee rabbiin sodaanne ta'e, ol deemee gartee tabirootu ol naqachuun ni mala. Takka badii dalaguun ni mala. Takka hoo isuma tanaa gartee eega jibbeen boodatti teessee waan kiyya nyaatti jee ichi baasuun mala. Tanaaf abadan meesii dhiiraatii mee baasi jee. Yaa rabbii tokkicha, ilmi namaa kun qadrii isaatu hin beekne bar. Tanaaf quraana keessatti وما قدروا الله حق قدره hin beekne. Ilmi namaa kun beekumsa dhugaa rabbii tokkicha hin beekne, waan rabbiin ta'e. Xiqqeenya inni addunyaa irratti itti buusu sanirra dabarsee xiqqeenya rabbiin akhiraa irratti itti buusu. Wallaahi wabillaahi. Nama hedduu ijaan agarree, hedduunis dhageenye, nama gartee waan akkasii dalage. Ka rabbiin addunyaa tana gubbaa irratti xiqqeessee, jaartii inni gartee haadha ilmaanii osoo qabu irra fuudhee, baxiraanee quufee, rabbiin miskiinummaa mataa manqeedhaan itti buusee, ijoollummaan duraatu rabbiin ka'ee fuudhee asii biyya faranjii Ameerikaa fi biyya adda addaa kana geessee, waan nyaatee dhugu dhabee, rabbiin duuba ijoolluma san laaffisee fi ijoollee sana beeytee sheenaa addaa sheenee, yaaboo dhiifama naa godhaayee, jaartii duraa san dhiifama gaafatu meeqaantam gara duuba addunyuma tana irratti. Ee wallahi, akkana qaba rabbiin. Hedduu ol eeggachuun gaarii duuba jara keenya. Hedduu eeggachuun gaarii. Keessaafuu jaartii dura ta ilmaan sii qabdu akka malee eeggachuun barbaachisaadha duuba. وإن كن، yoo taate jeelaan، أولات حمل، saahiba garaa qabdu yoo taate, ilmoo yoo garaa isinii qabaatte, ilmoon san teeysani. Saboo namni ilmoo ifiidha. Ilmoo ifii faatti namni gariin wallaalummaa keessa haasidummaa ta'a. Jibba ni jibba wanna yaa. Makmaayisa tokko jira, makmaayisa addaa tokko, namni kun waanuma adda addaa tana makmaayisa godha. Makmaayisa kun waan birootiif illee godhamu. Hoggaa karaa tokko tokko laalte nama aarsa. Makmaayisa waan akkanaa kana nama makmaayisuun. Eegaan Aamina jibbeen aamiinii wadaajaa jibbee ije duuba. Kanuma aamina aamina jan aamin aamin hoggaa jan kana kanuma aamina aamina jan itti fakkaatee yaadatee wadaaja gartee silaa taa'ullee jibbee jee gartee duuba. Haalli kana kun haala gaarii miti jara keenya. Yaa akhi, maaliif jibbitamee dhaabbadhu? Wal loltanii bar. Wal loluu waan dur jiraatiimi. Wal loltan, walii aartan, addaan deemtan waliitaniimi. Maaltu jira ammaan booda? Dhiifama walii godhuu, dhiifama walii gootaniituma haala gaarii wajjin dalaguutu isin lachuurra jira. Abbaa ilmaan kiyyaa, akkami? Nagaya qabdaa, fayyaa qabdaa? Yoo bilbillee amma jira, yeroo amma jiru tana ta'e yookaan hoggaan jirre mana dhayitee, aboo akkami, siif ijoolleen tiyya nagaya qabdanii, fayyaa qabdanii, jaarsi kee kan heerumtee haariin kun akkam, nagaya qaba, obboleessa akkami jira? Amma gaa dur jaartii tiyya, amma obboleettii tiyya gaayi. Sanis beekuu qaba. Jaartii isaa ta duraati hinaafuun qabu. Aboo nagaya qabna, obboleessa kee baga nu laaltee dhuftee, wallaahi galatoon. Hinaafee hay aboo jaartii namtichi kun hay jaartii sana duraanis gaa fuudhee ture, ammaas eegaan fuudhee na jala qajeelaa intal yoo arraan booda namtichi kun si bira dhufe naaf itti wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Dhiisuu qaba. Hin ta'u akkana jechuun. Hay wal lolanii addaan deeman. Ammaas kanaan si jala teessee badii isitti hin jirtu. Eeguu qabda naamusa isiidhaatis. Hay tanaaf waan kana hunda namni musliimaa akka gaarii beekuun barbaachisaadha. وإن كن yoo taate أولات حمل saahiba garaa qabdu yoo taate, ilmoo garaa yoo isinii qabaatte, jaartiin hiikamte san, فأنفقوا kannaadhaa, nafaqaa kannaadhaaf, عليهن isiiwwan irratti nafaqaa kannaa, حتى hamma يضعن lafa keeysu حملهن waan garaa qabdu san, ilmoo garaa qabdu hanga lafa keeysu. Laala, amma hanga waan ilmoo lafa garaa qabdu san lafa keeysu. Ummata keenya, akkumaan kaleessa isiniin jetti, dubartiin tun xabiyaa adda addaa qabdi. Funyaan isiidhaa kiiloomeetirii 1-2tti bargaa lafa asiitii miti, ichitti mashwii jedhanii foon gartee kana waadan kana urgaan isaa kiiloomeetirii 1-2tti itti dhufa. Keek buskunni adda addaa kun waggaa godhamu itti dhufa. Wanni adda addaa tun itti urgoyti. Ollaa yoonii fi killee fi waan adda addaa godhate itti urgoyti. Amma dafii kainaa fidi jettiin, halkan walakkaa kana fa'a. Nyaata akkanaatiin fedhaati amma kainaa fidi jettiin. Awwan namni garii maasha Allah, wallahi halkan sa'aa 7tti ka'ii lafaa jettee ni kaaftee waan akkanaa fidi jettuun, abbaa takka dadhabbiin itti dhagamu gammadee amma si fida abshir jijee ka'ee magaalaarra deemee bakka supparmaarkeetii adda addaa jiru dhaqee fuudhee fidaaf. Akkanatti inni lafee deemee deemee fiduufi halkan hirriba keessaa ka'ee maruma takkaa fi nama hanguytee quufe jettee itti darbiti kaate hangasuma gaa hanguma sani. Haya, hamma ilmoo lafa keessu masruufa isii waa takka qarshii takka karraan hirribne inumaa ziyaadaa kennitanii fi nafaqaa jeemu baatii 9 taatu, 10 taatus. Kaatee deeyse, ma hoggaa deeyse deemuu irratti bakka nafaqaan isiidhaa dhumte, wanni isiidhaa kan itti dhumte magana ammaan booda walta'iinsa isin lameen gidduu jiruu jira. فإن أرضعن yoo hoosifte takkaa'uu luuysifte لكم isiniif ilmoo tana. Ilmoo dhalatte tana yoo ka isinii luuysiftu taate, dhageeffadhu galaala, akkaataa Rabbiin mirga dubartii kanatti eegumee ilaalaa jira keenya. Maasha Allah. Yoo isinii luuysifte, فآتوهن isiiwwan saniif kannaadha, jaartii teeysan saniif. أجورهن mindaa isiidhaa kannaadha. Mindaa kannaafi jedhe, jaarsa ilmoon isaa dhalatte kuni kannuudha qaba. Ilmoo luuysiftu, ilmoo isaa ta jaartiin isaa tun luuysiftu masruufa qaban, nama damoosa godhuufi qaba. Maaliif addaan baan gaa kana amma? Addaan baanii fixataniimi mindaa kannuufi qabaa yaa. Maaliif ilmi kuni gama abbaadhaa deema, abbaan yaamama kasaati. Yoonii fi jaartiin hiikamte san ka isinii luysiftu taate ilmaan keessan mindaa kannaadhaaf gargaarsa jechuudha. Maaliif mindaa godheef dhalte ganaadhaatii fi ilmoo isiiti akka feete haa gootu jettee biraa deemuu hin dandeessu. Wa'tamiruu dhageeffadhaa jara keenya wal mari'adhaadhaa beeynakum idduu keessanitti wal mari'adhaa bima'ruufin akkaataa shari'aa keessa beekamaa ta'etti wal mari'adhaadha. Akkaataa shari'aa keessa beekamaa ta'etti wal mari'adhaa. Takkaa'u wal ya'muru kulla minhumaa saahibahu bilkhayri haa ajaju marii tana keessatti islameedhaa namni tokko waan khayritti haa wal ajaju akkam jee jaarsiinis yaa obboleettii tiyya duraan jaarsiitii tiyya taate gaamma addaan baane siiqe ilmoon tun ilmuma ta'eeti aartee faa ilmoo tana jalaan miidhini meeqaan sii kannaa ilmoo tana naaf luuyisifta namni biroo luuyisisuurra atummaan luuyisisuudhaatiitu irra jira. Laafuudhaaf kan hundaa'u. Kanaafuu hoggaa wal mari'attan kana marii tana keessatti waan gaggaarii wal marii tana wal amansiiftanii akkasitti isin cuftinuu nasiyaa gama lachuuti raatee fudhachuun barbaachisaadha jechuudha. Wa'inta amma meeqaan sii kannaa jeen qabeenya qaba. Qabeenya guddaadha qaba. Dubartiin hoggaanii fi dhalte jara keenya. Nyaata nyaattee nyaanni kun aannan kun akka cobuuf ilmoo tanaaf akka gaariitti akka cobuuf beeku. Nyaanni isa nyaata qaqqaalii faana ta'a nyaata gaggaarii ta'a. Waan gaariitiitu aannan kana cobsa. Aannan kana hedduu dhuguu qabdi. Waan akka hasharaa kana dhuguu qabdi. Waan harma kana cobsaa fi nyaata gaggaarii qaama isii kana jaaruus nyaachuudha qabdi. Dhalte jechuudha. Waan isii gahu isii beekami hangana naa kannii jettee hin duuba. Yoo qabaate marhabbaa jedhee hanga isiin gaafatte irra dabalee hannuufiitiitu isarra jira. Yoo nama aqila ta'e, yoo nama arjaa ta'e, nama garii jira hoo bakiila ka gaafa gartee odoo isii wajjin jiruutu masruufa jedhee qarshii 50 ammaan tanaa homaa takka hin binne kana itti kennu hawaa takka hin gooneef. Wallahi nama akkasii jira yaa uummata keenya rabbi nu waa sattaru. Qarshuma 50 itti kennu. Inumaa 50 kanarraa unaan jee namni tokko waan ajaa'ibaa naa hime. Daayiparri qarshii 10 moo 10 gaafa qarshii amma qarshii 15 daayipara qarshii 15 kana firii takka bitiif jee 50 kanarraa qarshii 15 irraa mura jee. Ifii isaatii alatti maqaa kana barbaaduudhaaf maallaqni inni kana gannaqu maallaqa tokko miti. 500 600 baasa jaalatti. Jaartii miskiintitti tan qarshii 50 qofatti kanneen sanuu daayipara. Bakiila akkanaa kanaatu jira. Ilmoo isaatii fi jaartii isaa irra bakiilu. Allah bakiil. البخيل عدو الله ولو كان عالما جاء عالما لأصوته بخيل عدو ربي. ودو عالما واتو. ما عرف جنان والربين دلق جون دلقني والربين دلق جون دلقوا بخيل مرة صدقة جون صدقة بخيلة خير دلق جون دلقوا دوبا عدو ربي تيم وقبل قرار ربي خيزة قن قرار ربي نجال النفاق خيزة قن بخيلني. هيا وإن تعاصرتم يوخا والدد تاتيو dhalaan gariinis aarteeti fa'a dhalaan tunis onneen isii onnee addaati yeroo takka takka. Aartee hoggaa garaan gubatee jaarsa kana hay ta'iikamtee torbaan lama hoggaa ta'e heerumtu faaraa jira bara maaliif isa kanaan garaa guba jettee waan akkanaa xabii akkanaa tana qabdi gara keenya dhiisaa waan akkanaa tana fidaa yaa dubra keenya. Daangaa rabbii irratti harkaa eeggadha daangaa rabbii irratti harkaanfatina ji'a 3 taa'uun dirqama. Ji'a 3 eegee hiikamteen booda taa'uun dirqama rabbiin sirra godhe waa hedduudhaaf hikmaaf sirra godhe. Aartee jaarsa kiyya kanaan garaa guba jettee itti deemtee heerumtee hoggaa garii faa fuula isaa dura deddeemte garaa naa gubatu jettee tottolfattee hanga dur daran babbareeffattee ilumaatu. Innaa lillah wa innaa ilayhi raaji'uun. Allah Allah waan akka jaartii eegartee hoggaa hiikamtee deemtee nama biroo heerumte garaa nama guba addunyaa tana gubbaa irratti hin agartu. Ilmi namaa kun hin beeku duuba. Guma isiin heerumtee jaarsa jala teessee ammatti dhaga'amti. Way maalumaan ta'e jaartee tiyya san firraa hiikayya. Tanaaf rabbiin jarjartanii taatana hiitanii irraan fitinaa. Eega hiitaniin booda duuba deebii alaan hajii akkanatti karaa bareedaa kana nuu godhe. Wain tacaasartum yoo wal diddan aarteeti waan inni qabu ol waan inni qabne ol gaafate. Qarshii 20,000 kan jetteen ji'an. Maallaqa biyya keessa jirtu fedhu doolaara haa ta'u, fedhu gartee maallaqa birrii biyya keessa jiru haa ta'u. Hin qabu inni maallaqa akkanaa sana. Mindaadhaan dalaga. Damoozaan dalaga. Mindaan isaa maallaqa guddaa kan hin gahu. 20,000 naa kanneen yaa obboleettiiti. Ni beekta waan hin harkadhu. 20,000 sii kennuu hin danda'u. 7,000 siif hin kennaa. Hanguma kana naa guddifadhuuti ilmoo tana naa luuyisiisi. Afaan gaariin jechuu ni qaba. Hay hay. Intal ani inumaan si inaanati waan akkana gaafata deemi. Deemi qarshii takkaa sitti hin qabnu ka'ii deemi jechuun hin qabu innis. Ilmoo isaa saniif jalaa miidhuu hin qabu. Suuta afaan nagayaatiin itti dubbachuu qaba jechuudha. Yoo wal diddan ammoo isin lachuu jaarsinis yoo kan nuufii dide isinis waan hin taane yoo gaafattee wal diddan fasaturdi'u haa luuysifattu takkaa'u haa hoosifatu lahu namtichi san ukhraa ta biroo dhalaa biroo ta harmansi aannan qabu isii bira dhaqee maallaqa xiqqaadhaan gartee haa luuysifatu yoo luuysifteef miskiinaa jiraa mire dhalaa maallaqni gartee hanga xiqqaan san itti guddaa jiraami yaa obboleettii akkana jaartiidhaan wal dinnee jaartiin hin luuysisu naan jettee gaa dubartiin hoggaa arte waa hedduu balleessiti. Akkasii waan na goote maallaqa siifin kan hanga kana ilmoo tana naa luuysisi je'ee ka biroo dhaqee haa luuysifatu. Dirqiidhaan luuysisuu qabda je'ee dirqama irra godhuu hin qabu yaa. Dirqama irra godhuu hin qabu jee. Liyunfiq haa kannatu dhuu sa'atin namtichi tujjaara min sa'atihi tujjaarummaa isaarra haa kannuu jee boo dhageeffadha. Jara keenya namni tujjaara waan namni miskiinaa namaa kannu kannuun isarratti hin jiraatu hattaa sadaqaa sunnaa keessatti. Sadaqaa sunnaadhaa masalaa sunnaami. Namni tujjaaraa namni 15 milliyoona qabu qarshuma 1000 faa sadaqaadha jee kannuun hin ta'u. Abadan hin ta'u. Silaasiin bar waan guddaa fakkaatii 1000 guddaa mi a'aa isarraan fakkaatu. 15 milliyoona qabaate qarshii 1000 kannuun hin ta'u. Sadaqaadha silaasiin hin ta'u. لا يكلف الله نفسا الا وسعها jechuun hin ta'u. Ay Rabbi maal bar ayinni kunuu galleefi. Rabbi waan dandeessu malee naman dirqu jechuun dhugaadha ayinni Rabbi. Hay ati qarshii 1000 dandeessaa 15 milliyoona qabaattee hin ta'u waan guddaadha dandeessa sanirraa. Akka tujjaaraatti kannuudha qabdu. Yoo miskiina ta'e akkuma miskiinaa kannuu qabdu. Waan namni miskiinaa kannu namni tujjaaraa ni kan hojii masruufa mana keessaatu likkii miti. Hin ta'u sirriidhaa miti akkaataa amantaa islaamaatii fi akkaatuma aqlii ilma namaattu. Ee wallahi. Tanaaf irra hedduun dubartiidha. Biyya teenya tana keessatti irra hedduun dubartii deemeetiin dalagadhee waan hin barbaadu hunda bitadhaa jettee manaa baatee osoo jaarsi isii maallaqa faa qabu ala baatee deemtee dalagattee sababaa dalagaa saniitiif jecha dogoggora meeqaan tam gubbaarra buutee sababaa saniin jaarsaan addaan baate. Dubartii hedduu masruufni jaarsi kannuuf hin ga'uuf dibata bitachuu hin dandeessu. Qarshii 100 faatti kanneeti akka nama qarshii 1000tti kannee hoggaa maallaqni san dhume jaaniin akkami gootanii fixxanii jee jalarraa eegalee ilaanga gubbaadhaa hisaaba goose. Amma hisaab digaa teessee miskiintittiin tun tanaas akkanatti hin baasa tan akkasitti hin baasa taan akkasitti hin baasa takka takkatti hisaabu. Haya ammaan eega hisaabsee booda hoggaa isiin bakka galchiteef haya ammaan tana hin danda'u guyyaa birootiin isin kana kana raachi deemjaa hayyi. Miskiintittiin gaa obsitii dadhabde ilmoon hundi jala miidhamte ifii mataan goggogeeti waan mataa jiidha bitattuun dhabde yooniin ka'ee gabbee dalagadhee hojjetti gaamma. Dhalaan gariin uummata keenya eeguma heerumtee ilmoo takkaa fi lama dhalte hunda akka nama ilmoo takka hin dhalinii fakkaatti. Bareedumina addaa qabdi. Dhiirti tun intalti tun jaarsa qabdi jee hin dhiisu dhiira shayxaana battuudhaatu jira. Kana jala ka'ee maantan. Jala ka'eeti sossobee olii qaqqabee wanna godheeti badiifaatti dalage. Inumaa sababuma sadiinuu haa ta'eeti jaarsaanuu maallaqa adda addaatti kan ni arjaadha. Shayxaanaami. Shayxaana arjaatti arjummaatti galakkisa. Kan duraan bakiilallee waan haraamni baasaami. Jaarsaan addaan baase. Si'uun beeku jetteenan. Dhiirri edaan si qofaa miti. Shayxaantichi jaarsa jalaa badii adda addaa tan itti dalagee baasee ammaas wayii fuudhaan akkuma badiin hojiin dalaytutti nama biroo hojiinis dalayti jaati. Hin beeku jeeni duutetti gale. Akkasii miskiintittiin samii fi dachii jidduutti fannifamtee teessee dachii irra gadi hin buune samii waliin korre jidduu tana fannifamte. Akkanatti meeqaantamiitiitu wallaahi wa billaahi namaa nan beeku kaniin gurra dhagee hedduu dubartiin akkanaa jirti duuba. Eenyu ha sababaatti ta'e namticha bakiila kanaatiitu tite. Dubartiin odoonii fi maallaqni giyaan isiidhaa kenname. Maal gootii olii gadi deemtee fuula namaa dhaabbattee achi dheeyitee dalayte. Yoo maallaqni giyaan isii kenname wanni feetu yoo mana isiidhaa godhame teessee nyaachuu maaltu isii dadhabsiise hin dadhabdu. Abadan. Liyunfiq haa kennatu min zuu sa'atin namtichi tujjaara min sa'atihi tujjaarummaa isaarraa. Waman qudira namni dhiphifame alayhi isarratti rizquu kennaan isaa namni miskiina jechuun namni rabbii horii guddaa isaan kennin falyunfiq haa kennuuhi mimmaa aataahu Allahu wa'uma rabbiin isaa kennirraa haa kennu. Wa'uma rabbiin isaa kennirraa. Laa yukallifu Allahu rabbiin hin dirquu nafsa lubbuu takkallee rabbiin dirqiidhaan irran kaayu. Illaa maa aataaha waan isiidhaa kenne malee waan isiin kan dirqiidhaan kenne hin jiru rabbiin. Liqii faa fuudhii kan hin jiru uummata keenya. Manguddoon gariin yaa akhi wallaalummaan tun hedduu nama dhibdi. Deemii liqii fuudhiitii intala tana masruufi hin jirtu. Hin jirtu. Liqii fuudhiitii waan akkanaa kanniin. Eessa jirti amantaa islaamaa keessa hin jirtu. Haayi. Rabbiin isa uumeewu deemii liqii fuudhi hin jenneen jara keenya. Deemii gosa waan biroo yoo dhabde gosa teeteedhaa deemii waliin qabadhu hin jiru rabbiin. Waan isaa kanneen ol yoo gaafatame hin kannu jechuu mirga qaba. Ni kanni taa kanni hin kannu anu rabbiin nan dirqine jechuu qaba. Manguddoon karaa san irratti dhiibbaa irra gootu hin ta'u. Isiidhaas dhiibbaa yoo irra godhanoo hin taatu. Intal usii qalbii waan namtichi kun sii kanne fudhadhu jaaniini odoo namtichi tujjaara ta'uu osoo beekanii barcaa guyyaa tokko inni itti biteef jecha isii tanarra dhiibbaa yoo godhan abadan fudhachuu hin qabdu. Hin fudhadhu ni qabaa namtichi kun ni beekaa. Kanaafuu waan kana naa kennuu qabdi jettee naa kennuu qaba jettee falmachuudhaatitu isiirra jira. Odoo waan isiin geenye gartee osoo beektu kabajaa manguddoodhaatiif jecha fudhachuun isiirratti hin jiru. Ni miidhamti allaani. Miidhaatu irra dhufa. Ilmoota luysifti. Gizee ilmoo luysifti dubartiin akka maleedha beeloyti. Yeroo beeloytisa nyaata vaayitaamina qaama isii ijaaru yoo nyaachuu baatte harmi sanuu hin cobuufi. Ni miidhamti. Miidhaa osoo beektuu ifira fiduun isiirratti hin jiraatu. Abadan. Mirga guutuu rabbiin kenneef falmachuudha qabdi. Kabajaan hin jirtu bakka sana keessatti. Hin jirtu. Laa yukallifu Allahu nafsan rabbiin hin dirqu lubbuu takkallee dhaa'u illaa maa aataahaa waan isiidhaaf kenne malee. Si galtee? Sayaja'alu Allahu ganaa sayaja'alu Allahu ganaa rabbiin godha. Ba'da eega usrin rakkoodhaatii yusran laafintii ganaa rabbiin godhaaf. Ni tujjaarumsa rabbiin akkanatti hin dhiisu. Hanga rabbiin tujjaarumsu wahuma rabbiin isaa kan yaa kennu. Ammoo osoo tujjaarummaa qabu waan miskiinni masruufa kennu kennuun isarratti hin jiraatu. Masruufa namni miskiinni jaartiidhaa kennu tujjaarri gariin jaartiidhaaf masruufa jee kenna. Yaa uummata keenya waan ajaa'ibaa jira bara addunyaa tana gubbaarra. Bara addunyaan tun mana barumsaati. Mana barumsa addaati. Ee wallaahi. Mana barumsa addaati. Rabbi nu haasattaruu uuma hundaafu. Waa hedduudhaa jira jara keenya. Akkanatti amantaan islaamaa kunoo dubartoota keenya akka gaariitti mirga isiidhaa eegdeef ilaalaa jara keenya. Akkana mirga isiidhaa eegdeef jechuudha. Asirratti fixa rabbiin waa'ee gartee dubartii hiikamte mirga isiin qabdu mirga akkanaa qabdanii jedhe. Jara keenya ilmi namaa tokko yeruma takka illee dhahamee dhalagaa mirga amantaan islaamaa isaa kan itti dhiirtiinis beekuudha qabdi. Dubartiinis beekuudha qabdi. Jarri kun lachuu mirga amantaan islaamaa isaanii kan itti san irratti waliin jiraatanii waliin deemuudha qaban. Hoggaasan bultiin isaanii akka malee turte. Akka malee miidhagdi. Toltee babbareeddi. Way akka jaarsaa fi jaartii abaluu otoo rabbiin nu godhee jedhamti. Nuti amantaa islaamaa gallakkifnee mirga amantaan islaamaa jaarsaa kan itti jaartiin hin eeyyitu. Mirga amantaan islaamaa jaartiidhaa kan itti jaarsi hin eegu. Akkana mirga walii dhiibneeti jiruu gaarii waliin jiraachuu dadhabnee namni walii kaan jidduu tana dhufti. Walii kanii addaan deeman. Way keessaafuu biyya faranjiidhaa nama jiru. Way akka nama rifachiisu namni keenya. Yaa uummata keenya nutiin kun waa hedduudhaatu waliin nu hidhaadhaa beeka. Karaa hedduun walitti hidhaminsa qabna. Dubartii miskiintittiin rabbi. Aboo namni hoggaa waan hin beekne takka keessa seene waan san if dura yoo itti himan malee yaa uummata keenya beekaa waa hunda baruun gaariidha. Mee dhageeffadhaa. Asumaanuu wayiin isin hima. Isin warri biyya faranjii jirtan. Warri obboleettii teessan baasuudhaaf sponsor adda addaa gootanii fi biyya akka Gibsii tajaan tana Keeniyaa Naayiroobii haa ta'u Saawuz Afrikaas haa ta'u warri gartee ichi baasuu deemtan kuni dhalaa teessan tachi baaftan ta biyyarraa illee ichi baaftanis haa ta'u hoggaa achi baasuudhaa deemtan dimokiraasii biyya faranjiidhaa kana keessa jirtu akka gaariitti itti hima. Ibsaadhaaf akka haareetti hin taane hoggaa dhuftu. Dimokiraasiidhaan qaba jettee jaarsaan Afrikaa keessa jirtaa jettee mataa itti akka wal hin qabanne ittuma ta'a gorsaa jira keenya. Isiidha miiti booda. Dimokiraasiin qaba jettee dhalaa meeqaan tamu wallaahi wabillaa jaarsa. Go back. Go back jetteeniiti. Duydan agarsiise jetteeni. Shanxaa kee fudhadhuu bahi jetteen osoo naayini waan hunaa sitti yaamne. Haya marhabbaa natti yaaminii gee ariitee eegasii faranjii tanaa fi nama meeqaan tam jala utaaltee namni isii fuudhu dhabamee amma ol deebitee teessee imimmaan miti dhiiga booyaa jirti. Tanaa dimokiraasiin ilmoo kophaa guddisuu mashaqqaa taatee sanirraan kijiba meeqaan tam wallaahi wabillaahi namaanii nan beeku biyya Kanadaa kana keessatti. Awoo obboleeyyan kiyya hayni namaa kun nama hayni jaarsaa kunis nama qabaati yaa dubara keenya eeggadha. Jaarsi Keeniyaadha ture. Amata 10 Keeniyaa kana taa'ee fira isaatu biyya Kanadaadhaa jira. Sponsor jala deemee fi maallaqa meeqatti gannaqee baase fixeef waraqaan baatee fi tikeenni dhufeef guyyaa akkanaa barartayyanii waraqaa isaa maxxansan. Aboo jaartii tiyya tana dhiisee hin deemu jee mee dhageeffadha waan ajaa'ibaa. Jaartii tiyya tana dhiisee hin deemu jee tikeeta dhufeef cancel godhe boo cancel jaan tokko godhe. Abadan hin ta'u hin deemu jee dide dhiisee rumaan hin deemne jee. Hanga jaartii tiyyaa wajjin haa dhuftu jee didee deebisee waraqaa tikeeta abadan jee cancel godhe hin deemu wannummaan feetee asitti nafa malee Afrikaa tana keessatti mee takkaa dhageessee nama akkana jiru. Baguma naa baate jee silaa namni gariin tikeeta isaa fudhatee achi deemee silaa ichi jaartii tana baasaami gonkuman bahu jaartii tiyyaan achi dhiise ilmoo nama dhalteefi dubara ajaa'ibaa. Amma toora amata 3 moo akkanaa eega ta'an booda isaan lachuutiifu waraqaan bakka takka dhuftee ilmoo teessanii wajjin guyyaa akkanaa barartan jaannini kennin dhufeef. Amma toltee marhabbaaniin deema jee gaabu. Ka'ee amata 3 taa'ee jaartiif ilmaan fudhatee biyya Kanadaadhaa Kalgaarii biyya jaamtutti dhaabbee qabu eegaabu. Weelkaam jetteen gaafa rajjiin baga nagaan dhuftan abaluu fi abaluu ilmaan keessanii wajjin biyya Kanadaadhaa biyya lammaffaadhaa ja'anii mana kannanii fi waa hunda kannanii fi oofan gaa. Aboo manuma teessee numa sabbartee waraqaa sii hoggaa fudhatte boo ana eessattiin si beeka boo baaka duydan agarsiise shanxaa kee fudhadhuun jettuuni. Yaa uummata keenya ilaalaa waan ajaa'ibaa. Mirgaan qabaa jechuu siitii bara. Aboo maali hin beeku deemnurraa. Afrikaarra jirte seetee boo bara Afrikaan jirtu duuboo bara biyya Kanadaa jirta biyya mirga dubartiidhaa jechuudha. Mirga ijoollee jechuudha. Shayxaanni waan biroote bakka isee duydan agarsiiste shanxaa isaa fudhatee kute miskiintichi rabbi. Ka isiidhaa jecha amata 3 booda'an. Ka isiin hin deemtu yoo isiin deemte malee hin deemu jee. Ariitee manaa baafte. Amma gaataa yoo eeguma baafte booda gaataa itaa na hiiki jettee ni qisiitti gallakkisi fuudhichi geessi masruufa ijoolleedhaa akkana kabaluu qabda jetteen faranjiin tole ay dirqama isaatiimi. Dalagaa xiyyeerraa muraas dirqama muraniiru wayisa gaafatanii qaaqaa irraa godhan haa. Amma taa'i akka taatu dhabi. Ajaa'iba. Dhiira bira ol naqadhu zinaa wajjin dalage kun fireendiidhaan qabaa. Ilmoo diqaalaa gara fuudhi kun fireendiirraa hin dhale jettee fuutee jaarsa fira ariitee fireendii kiyyaraa hin dhalettee ilmoo diqaalaa 2 moo kana dhaltee nu jedhan amma. Gurbaan as nu bira dhufa amata nu bira dhufa asin nu hima. Abbaa isaatii jiroonis saayiba waan hin qabatama qabu bar waan hin beeku. Jara keenya wanni akkanaa tun dimokiraasiidha amma. Haalli akkanaa kun dimokiraasiidha. Firraa qaraasisa. Dhalaa meeqaan tamiitu akkana ta'ee mana keessatti rakkoo gurguddoo keessatti. Ilmaan guddisu jira. Taan sagaggaalummaa dalagee faranjiin tun itti taphattee sin beekottiin eenyu fuudhare hin jirtu biyya faranjii namni si fuudhee akka nama keenyaa si wajjin jiraatu. Biyya dhufeetiin asitti heeruma jetti gurbaan iccina baaseeti micaan nama xiqqaadhaati. Booda sin beeku naan jaa sheexaanii dura kaa'eeti. Eessaas dhuftee dhiira cibaaftire. Nyaattee dhuyiti sanuu ni beektan obboleeyyan kiyya. Aannan malee hin dhuyitani hono. Tuffaa nyaattan, muuza nyaattan, burtukaana nyaattan, fuduraa adda addaa kana nyaattan, lukkuudha nyaattan, foon nyaattan. Haa, nyaata kana hunda namni nyaatu maal barbaada? Ni beekta waan barbaadan. Haraan barbaada guutuun. Xiqqii rabbii tan hunda guutu xiqqeenya wajjin ammoo xiqqeenya addaati wajjin. Amma akkana qubeef nyaachuu jirti laa. Kunis dhufee itti taphatee ilmoo irraa dhalee dhalee deema. Isiin edaan gowwitti maallaqa gartee ilmoo diqaalaan garaa qabeettee kana fuutee kanaan maallaqa damoosa maallaqa gurguddaa nyaachuu. Mee tujjaarummaan biyya faranjiidhaa bakka tam nama geessitee laala. Nama tokkotu kalee kanuma kaleedhaa otoo makiinaan na fuudhee bakka tokko deemu jiru yaa Sheekh Mahammad naan jedhe. Namni keenya ka biyya faranjiidhaa jiru kun jedhe waan hin galiniifi jira naan jedhe wallahi. Otoo wanni san galteef akkanaa miti jedhe. Maallaqni biyya faranjiidhaatti harkata waa takka sadarkaa guddoora wallahi isaan hin geessu hin beekan malee. Otoo maallaqni biyya faranjiitti harkatan san waa xiqqollee taatu baatii irraa biyyatti as ergatanii fooqii takka amata 5 keessatti illee otoo ijaarratanii bu'aa maallaqa ichi harkatanirra ka asitti harkatanii tura guddaadhaa jedhe. Mee waan ajaa'ibaatiin siimaa nama tokkoon beeka jedhe. Amata 5 namni tokko maallaqa natti as erge jedhe. Biyya Kanadaadhaa taa'ee nama kiristaanaati. Bishooftu magaalaa jedhamtu kanatti. Amata 5 guutuu anis abbuma isaattiin ichi ergaaf jee maallaqa dhugaan erge abbattiin ergaaf jee. Gaafa kan fooqii ground plus 2 ajaa'ibaa ijaaree jala mana hoteela nyaata ajaa'ibaa godhee kireessee gubbaarraa mana keessa galan godhee kootu naan jee fuudhanii abbaa isaa fuudhee mana nageessite. Hoggaan dhaqee dhaalumaan ajaa'ibee jedhe. Maallaqa guyyuu maallaquma xiqqaa $500, $400 akkanumatti erga jee baatitti. Hoggaa ergee hunda abbaan fuudheetuma wayin godhe jee. Bulukeetaan bita, simintoon bita, xiqquma xiqqoon osoo bitu, otoo ijaaru, otoo wanna godhu amata 5 keessa mana ajaa'ibaa ka maallaqa guddaa baatii galchuuf biyya godhatee jira. Namni keenya hin beeku jee moggaa itti daawwata. Maallaqa xiqqaa tokko biyyatti ergitee bu'aa guddaa tokkoon sii gahu. Isiin maallaqa namni biyya faranjii hangam fedhe yoo argate ichuma nyaatee fitee sagaraa geessuudha. Bu'aa qabdi tun waan qabdu. Kanaafuu jara keenya dubra keenya kana gorsaa. Mirga qabna jettanii karaa malee deemtanii hin xiqqeessin addunyaa kana gubbaa irratti. Meeqaan tokko kan ijaarsa firaaree kophaa taa'u jira nama rifachiifti. Hedduu nama rifachiifti. Mirga amantaan islaamaa isiidhaa kan itti beekuudha qabdi. Islaamummaadhaan yoo hoogganamte jiruu bareedduu keessa jiraachuu dandeessi jara keenya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسكنوهن إسيسا تيسسا من حيث بك سكنتم في تيسا من وجدكم وانما أرقتنرا ولا تضاروهن إسيسا هركسنا لتضيقوا أقدب إفتنيف جكة عليهن إسيرت وإن كن يوتا تجارتيني خمتسا أولات حمل صاحبة تقراق أبد يوتا إلمو إسنيف فأنفقوا خنا عليهن إسي ولرت خنا حتى هم يضعن لفحيث حملهن بقى إسيدا قراء المو قراء قبضون هنقدلتو وان إسين فيتو خنا هذا بقودت فإن أرضعن لكم يو إسيني لوسيف تقايقا المو نلقين فآتوهن إسيسا نفقنا هذا أجورهن دموزة غاري دموزة بريدة خنا داف وأتمروا والمريض دمو والأججة بينكم الدو خيسانتي بمعروف أقاتا شريعة خيسة بكماتت وبليتي دي هنغنان دندياتي هنغنان سيغنا لكي يا أبا من الموت يا هنغنين هنغوتي هنغنان آخر سوطة آرام ملي نمني يو آري ومتا خينيا واحد دولة بالليسا بيخا نمني قرين أرقا جارتي ساندن دويجي خيمبوتا تونس ولا لومات جارتين قرين جارسا أرقا ساندن دويجي تونس خرامالين namni wal mari'achuu qaba obboleeyyan kana maaltu aara fideewu dur jirtii namni walii haa hiikaan nuun hin baane dhumta dubbiin tayyib wa in ta'aasartum yoo walirra rakkiftan walirratti guddiftanii wal qinqitanii walii galuu dhabdan jechuudha wa in ta'aasartum jechuun walii galuu yoo dhabdan fasaturdi'u haaluu sifatu lahu namtichaan kun gaa namtichaan ilmoon isaa taate kun ukhraa dhalaa biroo. Dhalaa biroo dhaqee haa luysifatu. Dirqiidhaan luysisuu qabda jee itti dirquus hin danda'u. Isiinis ammoo garaan jabaatinii aartee garaan isa guba jettee hin luysisu jettee gartee deemtee waan biroo ta'u. Maaliif dhalee ganaadhaati deemeetiin wanna ta'ee jaarsa biroo heerumee wanna godha jettee garaa isa gubuudhaaf jechuudha. Hindiin akkas laaftee fi akkasii ilmoo tanaa luysiftu jechuudha. Liyunfiq haa kannu zuu sa'atiin namtichi tujjaara min sa'atii tujjaarummaa isaa sanirraa haa kannuu fi namni tujjaara ta'e akka tujjaaraatti haatti badhaasee haatti gadhiisu. Yaa jara keenya jaartii ta'e tana akka malee yoo toletti oolte osumaati akkana toletti ooltee isii tana kabajjee isii tana guddiftu shayxaanni waan birootti fakkeessee isiin fedhu jettee addaa yoo deemtan umrii isiidhaa akkasiin irraanfanne beeki. Jaartiin ati toletti oolte nama biroo heerumteeti nama sanii wajjin nagayaan jiraattii biraa deema. Kana gonkuma anaa isinii mee dhageeffadhaa. Jaarsa wajjin jirtu waggaa walitti aaran. Awoo biyyi dhiiranuma agarree barsi jettiin jaarsaan. Intal jaarsa akkam agarte awoo dhiisi jaarsa kiyya kaniin dura heerume. Awoo rabbi umrii isaa dheeressuu jedhu. Sirraan laaltu tanillee amma isiin waggaa akkana jettu bar jaarsa san dhugaadhaan qooda keessee fiitii miti. Akkuma inni kun akka gaarii kabaju godhuudhaaf waan akkanaa jettiin inni duru waan biroo fudhate. Intal as teessee jaarsa kee duraan na faarsii taate amma. Hayi akkana deemsii kee ammaasuu kee kunis ammaasisa. Umrii isaa kanuma faarsite. Jaarsaatu akka malee toletti oole gaafa duraa san. Kanaaf manguddoon Oromoo tun hayyuudha. Hayyuudha manguddoon Oromoo sani hundallee ta'uu baattu. Gosa takka takka maqaa dhawanii waan gosti abaluu intala gosti abaluu hiite wahiitu itti naafe jettee hin fuudhinii fixatte. Maaliif akka malee jaalata, akka malee kabaja, akka malee obsa gosummaarraa kan ka'e wanti saniinuma amantaadhaan osoo walitti hidhaan qabaatiin ajaa'iba. Gosa akkasiiti jira amma. Manguddoodhaatiitu maqmaa kana lafa kaa'e. Intala ala hiite jedha ala gosti ala hiite wahiitu itti naafe jettee hin fuudhinii. Ala tun gosa 12 beektaa ibidda 12. Ibidda 12 miti ajaa'iba ta xabiyaa san qabdu ibidda tokko qofaatiitu xabiyaa amma manguddoon jettu san qaba. Sababaa ibidda tokkichaa saniitiif ala 12 walitti qabamtee intala ala hiite wahiitu itti naafe jettee hin fuudhinii. Obsa akka malee kanneen uummata keenya uummata alaa kan akka malee obsa addaa qaban. Jaartiidhaan akka malee jaalatanii kabajan. Namni biroo akkasitti gosti biroo obsuuf hin dandeessu. Uumaarraa wanni tun amantaadhaan osoo walitti hidhaan ta'in. Akkanaa tana duuba gisee hunda ulee jaarsaa gooti duuba. Awwa dhiiraa agarree dhiisi fayyadu. Naamusa godhadhuu taa'i. Hin faarsin jaarsa eega biraa deemtee ka bira heerumtee biratti hin faarsin jaarsa kee ka dura. Waan biroo keessa gala. Sababaa sanitti addaan bahuutuu dhaatuutu malaa jara keenya yaa dubra keenya dhageeffadhaa. طيب لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر نمني دبفمه عليه سرت رزقه خنا نساء فلينفق خنو مما آتاه الله وربي نساء خن لا يكلف الله ربي يندرق نفسا لبو تقلده إلا ما آتاها وانسيدا خن سيجعل الله غنا ربي غدا بعد عسر إيغر كوداتي يسرا لافنتي إيغا مسكين ما تي غنا ربي تجارم سوتا مسكين ما سنينيس ifin tuffatin saniisi akkasitti haa kannuuyi wooma rabbiin isaa kannee dirquun irratti hin jiru jedha. Insha Allah asuma dhadhaabna. Kitaabu Tawxiid nu bana. Kitaabu Tawxiid irra jirra. Ichitti haa dabarru insha Allah.